Haleellaa godina Horroo Guduruu Wallaggaatti humnoonni faannoo uummata irratti raawwatan keessa walta'iinsi waraana bilisummaa Oromoo jiraachuu qondaaltonni mootummaa Itoophiyaa himan. Naannoo Tigraay dhalatti naannolee fi bulchiinsa magaalaa Finfinnee fi Dirree Dhawaa dabalatee ajandaalee gurguddoo 8 irratti magaalaa Finfinneetti mari'achuuf namoonni humni 4 ol Finfinneetti mari'ataa isaa jiraachuun dhaga'e. Fedhiin buufata doonii Itoophiyaa lammiilee Eertiraatiinis deeggaramuu akka qabu pirezidaantiin waldaa galaana diimaa Itoophiyaa dubbate. Daawwattootaa fi hordoftoota Egeree Miidiyaa nageenya keenya bakka jirtan maratti sinaa dhaqqabu guyyaadharraa adoolessa 3 bara 2026 kanneen amma isinitti himne hanga footoo Egeree Miidiyaati amma bal'ina oduu isinitti himna. Hidhattoonni faannoo Amaaraa naannoo Oromiyaatti haleellaa raawwataniin namoonni qulqulluun hedduun ajjeefamuun dhaga'ame. Naannoo Oromiyaa godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Gamsaa fi gandoota aanaalee keessatti haleellaa humnoonni faannoo raawwatamaniin namoonni nagaa 10 akka ajjeefamuun dhaga'ame. Namoonni qawwee qaban kunneen horii fi qabeenya biroo kan saaman hoggaa ta'u namoota ajjeesanii jiraachuu BBC'n guyyaarraa gabaase. Haaluma kanaan jiraatan magaalaa Gamsaa tokko nageenya isaatiif maqaa isaa himuu sodaate tokko BBC akka himetti humnoonni qawwee qaban hidhattoonni kunneen godina Wallagga Bahaa aanaa Kiiramuutii dhufan aanaa Gamsaatti haleellaa raawwachuu ibsate jira. Haa ta'uutii malee immoo yeroo humnoonni kun haleellaa raawwatanitti humnoonni ABO waraana bilisummaa Oromoo naannawaa san sochii taasisaa jiraachuun himame. Kominikeeshiniin aanaa Gamsaa guyyaarraa akka gabaasetti walta'iinsa humnoota baandota waraana bilisummaa Oromoo jechuu fi waraana faannootu haleellaa kana raawwate jechuudhaan walta'iinsi waraana bilisummaa Oromootii fi humnoota faannoo jiraachuu beeksise. Jiraattonni akka jaanitti yeroo hidhattoonni kunneen naannoo san seenan humnoonni nageenya mootummaa federaalaa naannoo san akka hin turre ibsaniiti jiran. Haleellaan tun kan raawwatamte yeroo humni ittisaa naannoo sanii gadhiisee bahutti ta'ullee ibsameet jira. Jiraataan kun itti dabaluudhaan akka ibsetti humni ittisaa naannoo san turan makiinaadhaan fe'amanii guyyaa takkaan booda haleellaan kun dhaqqabtee jiraachuun ibsame. Erga deemaniin booda ammoo guyyaa 2 turanii ammas haleellaa biraa raawwachuudhaan yoo xiqqaate lubbuu nama 10 takkaa galaafachuu beeksise. Kana malees immoo hidhattoonni faannoo kunneen loowwan 400 ol qonnaan bultoota jalaa fudhatanii deemanii jiraachuu ibsate jira. Yeroo ammaan tana ammoo naannoo lixa Oromiyaatti hokkarri jabaan kan kaafame moggaa ta'u guyyaa 2 dura ammoo qondaalli waraana Itoophiyaatiif sabaan Tigree katee Jeneraal Tsedagan Gabratensaayiidha ibsa miidiyaa NBC irratti kanneen akka dubbatetti humnoonni TPLF fi humnoonni cimdoo wal ta'uudhaan haleellaa Itoophiyaa irratti banuuf qophii jiraachuu ibse. Humnoonni TPLF akkuma barame karaa kaaba Itoophiyaatiin osoo hin ta'in yeroo gabaabaa keessatti ammoo humnoota waraana bilisummaa Oromootii fi humnoota Eertiraa dabalachuudhaan gara lixa Oromiyaa Binishaangul Gumuzii fi Wallaggaadha haleellaa kan jalqaban ta'uu gabaasuun keenya ni yaadatama. Naannoo Tigraay irraa kan hafetti naannolee biyyattiitii fi magaalota Itoophiyaa gurguddoo lamaan dabalatee yeroo ammaan tana mariin dhimma caasaa bulchiinsa haaraa taasifamaa jiraachuun dhaga'ame. Komishinii marii biyyaalessaa Itoophiyaa torban dhufurraa eegalee bakka bu'oota marii biyyaalessaa guddaa irratti hirmaatan naannoo Tigraay dhalatti naannolee fi bulchiinsota magaalaa biyyattii hundarraa filataman namoonni 400 ol magaalaa Finfinneetti marii jalqabanii jiraachuu beeksise. Qonnaan bultoota, horsiisee bultoota, hawaasa daldalaa, dhaabbilee hawaasa siivilii, qaamolee nageenyaa qaama miidhamtootaa fi gareewwan hawaasa adda addaa irraa filataman gara magaalaa Finfinnee dhufuun marii taasisaa jiraachuu beeksisan. Waltajjiin mariituun yeroo dheeraadhaaf qophii kan taasifamaa ture yoo ta'u ajandaawwan mootummaan fuulduraatii fi caasaa biyyattii ilaallatan irratti mari'achuudhaan kallattii waliin kaahuuf karoorfamullee ibsame. Akka ibsa komishinii kanarraa ba'ee mul'isutti bakka buutonni 4,000 ol ta'an gareewwan 8tti qoodamuu fi tokko tokkoon isaanii gareewwan namoota 500 kan of keessaa qaban ta'uu bal'inaan beeksise. Ibsi kun kan kenname marii paanalii ogeeyyii komishinii hoteela Iskaalaayit magaalaa Finfinnee argamu keessatti taasisaa jiran irraa hoggaa ta'u ogeeyyiin yuunivarsiitiiwwanii fi dhaabbilee qorannoo garaagaraa irraa dhufan marii tana milkeessuuf shoora isaanii baachaa jiraachuu beeksise. Komishiniin baatii dabre tana keessa ajandaawwan ijoo 8 mariif dhiyaatan keessa sirna mootummaa gara fuulduraa akkasumallee dhimma eenyummaa fi abbaa biyyummaa hiikaa sabaa sablammoota uummattootaa fi dhimmoota magaalaa Finfinnee fi Dirree Dhawaa magaalaa Moyaalee dabalatee mariin kan taasifamaa jiru ta'uu beeksise. Fedhii buufata galaanaa Itoophiyaatiif lammiilee Itoophiyaa qofa osoo hin taane lammiileen Eertiraalleen deeggaruu akka qaban pirezidaantiin waldaa galaana diimaa Itoophiyaadha guyyaa irraa ETV afaan Amaaraatti dubbate. Gaafiin buufata doonii Itoophiyaa lammiilee Itoophiyaa qofaan osoo hin taane lammiilee Eertiraalleen deeggaramuu qabaa jechuudhaan pirezidaantiin waldaa galaana diimaa Itoophiyaa Dr. Paulos Antinio dubbate. Paulos Antinio sagantaa dhimma yeroo ETV'n qopheesse irratti haasawaa taasisan
waliigalteewwan biyyoota lamaan jidduutti taasifamu faayidaa waliin habaju seeraaf dambii dhaabbata mootummoota gamtoomanii irratti kan hundaa'e ta'uu akka qabu cimsee dubbate. Dhimmi kun akkuma lammii Eertiraa kamuu ilaalcha daldalaatiin akka ilaalamus Paawulos Antiiniyoon dubbatee jira. Itoophiyaan akkuma buufata doonii biyyoota birootti tajaajila barbaaddu Eertiraa keessatti illee argachuu akka qabduu fi faayidaan kun immoo Eertiraafis ni oola jechuun dubbate. Xiinxala isaan kana keessatti itti dabaluudhaan buufanni doonii yoo hin jiraanne Itoophiyaan fayyadamummaa kan dhabduu fi Eertiraaleen immoo waan silaa fayyadamuu qabdu akka dhabdu dubbatee jira. Dhimmi buufata galaanaa kun dhaloota dhufuu madaa fi hojii manaa hin barbaachifne akka hin taane arrumaan tanarraa furmaata argachuu akka qabu pirezidaantiin waldaa galaana diimaa Itoophiyaa kun dubbate. Rakkoolee mudatanii furmaata waaraa fi fooyya'aa argachuuf ammallee hojii manaa baay'een akka jiru Dr. Paawulos Antiiniyoon yeroo ammaa tana jireenya fooyya'aa yaadaa jirra dhugaa jiru garuu isa kana hojimaatatti jijjiiruu qofaa jechuudhaan dubbate. Filannoowwan hundarra gaarii fi tokkichi walitti ida'amuun diinagdee walta'iinsaa uumuu fi misooma koriidarii waliin galmaan gahuu qofaa jechuudhaan pirezidaantiin kun dubbate. Qajeelfama kennuu fi fudhachuun hafuura nagaa fi madaalawaa ta'e naannoo gaafa Afrikaatti haa qabbaneessinu jechuun dubbate. Rakkoon tun Itoophiyaa qofa osoo hin taane biyyoota naannoo waliinis bal'inaan laalamuu akka qabdus dhaamsa dhaameeti jira.